Kanneen harmee keenya harmee koo awwaaluudhaaf nu gidduutti argamtan duraan dursaa obboloota keenya warra hogganoota KFO akkasumas Hibir Reediyoo Hibir Itoophiyaa irraa Hibir Itoophiyaa paartii irraa dhuftanii kaasitti argamtan maanguddoota abbootii keenyaa fi akkasumas hiriyoota keenya akkasumas qeerroo hundi keessanuu shamarran aayyooliin keenya ka har'a alamii gaarii gaggeessitan fayyaa ta'an jedhu. Ulfaadha. Ka fagoodhaa dhuftan. Naqqamte, Finfinne, lafa fagoo jaarte, Amuru, eessaa ka dhuftan hunda keessanuu fayyaa ta'an jedha. Kana keessatti obboleettii koo Waawdo'ii guddoon galateeffadha. Ba'aa silaa hangafni baatu baattee as geesse fayyaa ta'a. Egaa jara keessummoonni keessummoonni jara deemanii ragaa nuu jedhaa daraa keessan.